Buluu kana taasisu isin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Gaafa takkas gaafa daa gaafina kanatti. Yaayee. Dhahicha takkaanin hulaa isii banaa. Ammas fuudhiinsa takkaanin waan acha keessa ruguutu mana gabbaasaa. Garuu immoo gizeen fuudhee achii gadoo geessu immoo deddeebi'eetiin fixaayetti. Maali gaafina irra deebi. Dhahicha takkaanin hulaa isii banaa ja'a. Sanbooda fuudhiinsa takkaanin ammas waan acha keessa ruguutu gabbaasaa. Gizeen immoo achii gadoo fe'u immoo deddeebi'eetti fixaa. Isii wanni sun maali? Umri. Yaali mee Lubbuu. lubbuu miti. Lubbuu miti yibbi xiqqoo jirta. Itti yaadde sila. Ganama kana fayyadamuun ooltu waan tana. Wallaa. Hayi. Laa dheechata kaayee dhee ulaa isii bana. Eshi. Fuudhiinsa tokko waan acha keessa ruguutu fuudha. Garuu gizeen gadoo fe'u immoo deddeebi'eetti fixaa jetti. Nyaata. Nyaata. Yaali mee. Wallaahi hin beekne. Maali gaafina kana. Inni deebisaatu. Nyaanni ganama. Milawwaadha. Yaadadhu. Naima. Deebisi. Achirratti hin deebisa. Wayyo. Gaafii ati wallaaltu kana. Nita wallaahi. Deebisaa yoon si deebisa naa amantaa? Ishi isin amanee. Shalleedha itti deebisaan. Khalleedha. Dhugaadha kee. Dhugaadha sirriidha. Mee gaafii irra deebime. Akkeetu laal dhahiinsa takka hin dhee hulaa isii cabsaatti. Fuudhiinsa tokko namas waan acha keessa ruguutu fuudhee gabbaasetti. Gizeen gadoo fe'u immoo deddeebi'eeti fixaa. Cabsuun dhagarra cabsuun gizee takka. Gizeen achi waan acha keessaa cabsan gizeen akkatti takkaawwan maxxabashan naqu. Takkumaan gadoo garagalchaame. Bahiinsa acha keessaa gizuma takka hin baase. Garuu gizeen fe'u deddeebi'eeti fixee jechuun yeroon garatti nyaadhu jedhame. Bakkatti wayina akka fuudhaaree gizeen bakkatti hin kaasu. Sirrii moo gaafii sirrii moo deebisaaf gaafiin tu sirraa? Lakkiidha lakkii hundi isiitu. Lachuutu sirrii maaliif ilaalcha namaa kanatti deebisuudhaaf haa ulfaattu malee hogguunii fi isiin namni beeku takka si ibse akka sirrii teessiif gala. Buluu kana taasisu isin. Asumaanuu chaanala keenya kan yuutuubaa sabskiraayib godhaa, tiktook fooloo godhaa yoo feetan dhiisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.